128 kan jedhudha. Akkasumas supporting respective for human rights and encouraging inclusive governance in Ethiopia kan jedhudha. Dhiibbaa mootummaa Itoophiyaa irratti taasisuu qabu irratti HR 128 akka deeggaranii jechuudha. Malleen yookaan waajjiraalee isaanii irra deemuudhaan hawaasa oromoo kennuudhaaf kan bakka kan argaman waraqaan kennamaa jiru kun duuba isaatiin ammoo dhumaatii ayyaana irreecha bara 2026 kan irraa qabudha. Egaa kanatti kennuu fi ammaan kana qophaa'aa jiru kana ilaalchisuudhaan har'aa sagalee inni kennamu eegamaa jira. Kanarratti ammoo nama hojjetan keessa tokko seenaa geejjibuu fi seenaalee har'a guyyaa haala kan qophaa'aa jiru HR 128 sagalee deeggarsaa guddaa irratti argaa. Usmaan gaafii bareedina gaafatti akshaalii hedduu sodaa qabna. Kalee akka nu dhageenye jenne senat resolution house resolution otoo ta'e senat resolution senatari tokko asiin dura black godhee ture. Senatari sun amma representative state of amansiise kanallee akka black godhan daldalagu jira jedhanii. Kanaafuu daran jabaanneetti barbaramara deemne babal'achuufne warroota kanneen dhukkumutti jira maaltu akka jiru maali wanni kuni. Mootummaa Itoophiyaa bifa iyyuu hoo jijjiirate fuula iyyuu hoo jijjiirate du'aatiin nama ogeenyarraa du'aatiin uummata irraa waan hin dhaabatinii fi kanaaf iyyuu dirqama resolushiini kun daran darbeetiin akka hatattamaa mootummaa Itoophiyaa dalagaa isaa sirreessuuf amala isaa gochaa godhaa jirarraa akka gaafatu godhaa jirraa Usmaan. Hin darbaa jettanii yaaddimoo wanti kun nama kaa'amoo nama kaa'uudhaan akkumaa argaa jirru kana maal fakkaata? Kaleen duratti hedduu abdii qabnaa guddaa ture. Amma kalee asitti because kunuun hin galiin waan kana ittiin jiranii namoota kanneen akka ekstiriimistii nu godhanii nu akka warra teeroristii yookiin warra mootummaa Itoophiyaa jeequuf deemu nu fakkeessanii waan haasa'aa jirutti amma xiqqoo sodaannee jirru dhugaatti jennee garuu hin beeknu kaame. Akka ta'e ta'uu kan seennee fi isaan kennan irratti yookaan sagalee dhageessifamuu irratti kan waliin arginu ta'a. Haa ta'u ammoo sadarkaa kana ga'uun dhimmi Oromoo keessattuu mana maree bakka bu'oota Koongireesii Ameerikaa seenuun. Sadarkamattuu akkamitti ilaalama haala argitu kanaan? Yoo laalte jettee Usmaan dhugaa jette dabree kufee kan biraati. Sadarkaa kana geenye akka Oromootitti ol kaanee dubbannee akka Oromootitti haasa'uun injifannoodha. Kanaafiyyuu wanni kun dabree dhabaate nuti galmeessinee jirra. Hadda uummata Koongireesii Ameerikaa 435 kanneen afurtti waan mul'atuuf deemutti sagaleen Oromoo waan ol ka'uuf deemutti bifaanii waan mul'atuuf deemutti attiin gara marattiyyuu injifannoon kennanatti fakkaata. Qooda kana kan bahaa turan hawaasa Oromoo biyya alaa kana keessa jiraatan keessattuu si dabalatee qonni dubartoota Oromoo hoo maal fakkaata dhimma kanarratti?
qoonni hawaasuna keenna baay'ee jabaadha akkuma eegatu wanni kun hawaasaan jalqabe hawaasatu as geesse hawaasatu abbaa haadhatti ta'ee deemeetiin jira so hawaasatu waamara godhe kana wanna paartii adda addaati miti qoodi dubartootaa yoo laaltee jette hedduu hedduu keessaa qabanii garuu hanqinni illee ni jira garuu gaarii natti fakkaata. Egaa waan milkiitii fi waan gaariin waa dhageessisu amma maal gochuudhaaf imalaa jirtu waraqaan isin harkaa qabatan kun eenyu kennuudhaaf amma kan deemaa jirtu. Marti nu akkasii agartuu warri gariin Siyaatil irraa dhufe warri gariin Nevaadaa irraa dhufe garii Minnesootaa garii isteeta mararrayyuu nama qoonneetiin nama sadii sadii qoonneeti babbaramara ergineetiin hadda galgala kanatu dhufaa jira kan rezoluushiin kan sappoorti godhaa kan jedhuu fi balbala 3,435 nu qaqqabuuf deemne kanarratti imalaa jira. Kana qooduudhaaf ammaan kana waraqaa walii raabsitanii hawaasni Oromoo irra deemaa jirtu ergasii egaa qoodanii booda hoo maaltu ta'ana? Sa'a 12 irratti asitti wal geenyeetiin adeemsa maaltu haarawaa koongirasii maal fakkaata wayyaahaa jiramoo daran itti hammaataa jira sa'a 12 irratti wal gahii qabna rumii 5C sanitti achi boodammoo sa'a 3 olakkaa irratti pireesi isteetimenti jira warra koongirasoonni kun kan dubbatanii soo hin laalla. Tole egaa walumaan arguu jiraanna milkaa'aa isiniin jenna. Egaa daawwattoota keenyaa akkuma jalqaba irratti isinii ibsine manni maree bakka bu'oota koongirasii Ameerikaadhaa 435 keessaa 308 akka sagaleen kun yayyabaan darbu kan deeggare yoo ta'u kanneen afaan irratti hojjechuudhaaf akkuma argitan hawaasni Oromoo waraqaa kanaa walii qooduudhaan kana jechuun sagalee yookaan HR labsii isaa 28 deeggaraa kan jedhuu fi mana maree bakka bu'oota 435 balbala hunda irratti waajjiraalee hunda irratti qooduudhaaf ammaa kan socho'aa jiran achiin booda ammoo waan ta'uu deemugaa kan waliin arginu ta'a. Milkiin nu haa dhageessisu egaa gammaatti nu daawwachuu keessaniif galatoomaa isiniin jechaa kan asirraa isinii dabarsaa jirru tuuta OMN magaalaa Washington DC irraa kanan biyuldingiidha.